Egaa hashamaa, akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessanii? Kabajamtootaa fi jaalatamtan chaanera Muraat Ooroo jalatti argamtan qabdu jecha, an Muraat Ooroo waan jedhama. Waan tokko tokko waa'ee keessaafuu dhimma ijoo tahee tokko tokko irratti kan mari'annu taha. Tanumaaf illeen akka ittiin bohaartan abdiin qaba waan ta'eef, warri irra adda Muraat Ooroo waan subscribe, like, share gochuudhaan nu faana dhaabbadhaadha. Qophiin teenya akka itti aanu kanatti isinii dhiyaata guutuurraan guututti. Mansuur wallaalee qaba ijoollee. Egaa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota chaanala Muraad Oroo waan jalatti argamtan hundi keessanuu, hashamaa, harka fuune, baga nagayaan na eedan. Warroonni maatii keenya taatan illee baga nagayaan na eedan isiniin jecha, warroonni maatii keenya dabalamuu feetan illee asuma maatii keenya dabalamuu dandeessanii, chaanala keenya Muraad Oroo waan jettanii asumaan itti dabalamuu dandeessanii isiniin jaa. Anaa baga nagaan na eedan isiniin jaa. Irra deebi'ee hashamaa, baga nagaan na eedan isiniin jecha. Alhamdulillaahi, as ga'uu keenyaa fi as keenyee jirra. Namoonni garigariin "Muraat maaliif baddee, ni baddee, eessa baddee hoo?" namni naan jaa jirtanis ni jirtanii. Gama keessaatiin na dabaltanii, "Muraat, nuti yeroo hedduu siin bu'aarraa jirra, maaliif baddee nu jalaahii? Hoottu kaayii viidiyoo takka takka nu gallakkisii, qofallee wajji taphannaa," namoonni naan jaa jirtanis ni jirtanii. Egaa anis badeetii miti, haaluma tokko tokko dalagaa wajjin busy ta'eetumaan isinirraa fagaadhe malee isinirraa fagaatu jaalalleetii miti. Galatoomaa, warroonni na gaafatanillee. Nama nama jaalatuutu nama gaafata. Alhamdulillaahi rabbil aalamiini, isin na jaalatuu keessaniif saba bal'aa, saba Oromoo, saba jaalatamaa irraa hin dhaladhe waan ta'eef, saba kiyya isiniin jaaladhaan isiniin jaanilleen. Anaa dhufu, baga nagayaan dhuftanii na eeydanii na daawwattanii. Warroonni maatii keenya makamuu feetanis itti makamaa, chaanelli kiyya doonteen chaanelli hawaasaati. Waan akkanaa tana afaan isiniin jaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiini, wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin dinqisiifadhasi. Maaliif jennaan, wallaahi saba akka nama jaalatu, nama akka nama jaalatu qabaachuu kiyyaafis haalaan hedduu kan dinqisiifadha. Wallaahi viidiyoo meeqaan gan lakkisee, an chaanala banatuun kiyya ammaan tana haareewa. Wallaahi anilleen YouTuber haareewa amma lafaa ol dhufuu dandeettiin qabu tanaan inshaallah saba kiyya fayyaduun qaba jeetiin, irraa haasuma akkana haasoo tokko tokko kanaan hawaasa kiyyaa wal baratuun qaba jee dandeettiin qabu taan ni jiraami. Ifduuba dhiisee ol kaadhee akkasitti tanaan as ba'e beekaati. Inshaallah haa dura haa muka jalaa okoranii miiree, akkuma Oromoon jettu makmaaksa keessatti. Tanumaafuu kaa waan akkanaa kana xixiqqoo kanaan dura lafa baradheetumaan achi booda waan irratti habdii lafa kaatefaa jira waan taateef, san irratti waan irratti habdii lafa kaate san Barteetti ammaa irratti Mansuree barteetti. Akka waan guddaa harkattuuf hojjechuu qabdaa na fakkaata ture. Dhiifama gariin dogoggoralleedha. Saniifin inshaallah haasa kanaan dura banatuu ta'e, akkuma gaa Oromoon dura eebbaan banattee du'aa takka eebbaan banatanii eebbaan warri cufatan akkuma jaanitti, anis akkasumattiin dura haasuma kanaan akka aktiivistiitti seeneen isiniin jaa. Anaa dhufu isiniin jaa. Warroonni akka gaarii na simattanii, wallahi akka na simatan hin seene. Warroonni karaa yuutuubaraa na yaamtanilleen hedduu takka galatoomaa. Inshaallah tokko lama jee waan maqaan isinii dha'u ta'u booda, warroonni keessaafuu yuutuubara kanarratti wallahi hedduu na jabeessaa jirtan, inshaallah rabbi isin moggaa haa dhaabbatu. Sagaleen hin dhaga'amu. Rabbiin isin moggaa haa dhaabbatu, Rabbiin isin haa jajjabeessuun isiniin ja'a. Waan biraa waan isiniin jiru hin qabu ani. Tanumaafuu gaa egaa obsaame. Egaa hayyee, dhiqishoo jawwaaraan ilaasuu dhiifama. Akkasiin isiniin ja'a, waan akkana tana faana isiniin ja'a. Saba kiyya, saba bareedaa kanaan qaba, saba qashtii kanaan qaba waan hin ta'eef, inshaallah bakka yaadee miti, bakka yaadee oluu naan geessan jedhi yaada. Alhamdulillah, guyyoota hanga kana keessatti, torbaanota hanga kana keessa subscribe hangumaman jaamee harkadhe, waan namni waggaa laffe'ee harkatuun harkadhe. Ani hedduu takka bakka maal jeekaan isin hin beeku, waan guddaa laffe'ee ta'e miti, xiqqishuma viidiyoon taane irratti harkadhe, view baay'een argadhe. Alhamdulillahi, galatoomaa. View caalaa namaa subscribe. Hedduu kan harkadhe anillee niin beekama waan ta'eef subscribe baay'een harkadhe asumaanuu galatoomaadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin isiniin jaha. Maaliif kaa rabbiif galanni haa ga'u akkuma jeni eegaa waa hundarrattuu rabbi shakkaruu rabbi galatoonfachuudha. Eegaa mee arraan tana waa'ee Fatihaa Mujaahid yeroo hunduu ajandaan kee kanaa jechuun keessan hin oolamu. Maaliif waa'ee Fatihaa Mujaahid irratti kanaa hin haasa'e galan illeen garuu isii malee haasa'uu wallaaleetii miidha osoo hin ta'in wallaahi bas haaseetiin jira guyyaa dhiyoo tanaa isii fi waa'ee Mansuur irraa haaseetiin jira. Mansuur illee itti himeetiin jira. Maaliif aduun qunnamee ittiin himin gama social mediatiin waa dabarfatanii miire gama social media kiyyaatiin dabarseetiin jira gahee kiyya beetiin jira. Maaliif miyyoon tun miyyoo gara laafeettiidha. Namoota isiin barbaaddu namoota akka amala isiin barbaaddu illee miidiyaa keenya jala tuqxanii subscribe gootanii mallattoo viidiyoo asirratti irra gadhootanii sagalee tiyyaa fi akkaataa naan itti haasee takkarraa ilaa lama sadirraa ilaa afuritti dhaggeeffachuu dandeessanii ni jirti achi jala wanti haasofne guutuun isiitu achi jalaa ni harkattan jeetii yaada. Ammallee kan kanarraa hafee arraan tanas wanti waa'ee kana deebi'ee fi wanti waa'ee Fatihaa Mujaahid as deebi'ee fi maaliif alhamdulillah isirraa arra fuula isiitirraa illee gammachuu jira. Anilleen akkasuma niin gammadee wajjiin maaliif gammachuun arra akkuma taabiin isii argamtee nutilleen taabiin keenya argamtee jirtiin isiniin ja'a. Insha Allah akkuma viidiyoo kana agartanitti viidiyoo nama kana agartanitti kunoo akkanatti jechuudha. Isinillee gammachuu fuulli isii gammachuu qaba. Mansuur Jamaalee wajjin haasoftee qofoltee taphattee taphataa jiranii yaani Fatihaa Mujaahid ni beekna. Gaa Fatihaa dhiifama yeroo hedduu viidiyoo sirra waraabu kiyyaa fi yoo viidiyoo tiyya tana akka carraa as bira geessee kalaaltu taate dhiifama guddaa naa godhi. Yoo si balleessellee dhiifama naa godhi. Oromoonni na xaaraa jirtanillee dhiifama naa godhaadha. Warroonni na arrabsaa jirtanillee, warroonni na qeeqaa jirtanillee, warroonni na geeggaraa jirtanillee hundi keessan wallaahi wallaahi isinin jaaladha. Onnirraayin isin jaaladha. Saba kiyya qashtiin isinin ja'a. Akkasuma gaa gammachuu Fatihaa gammachuu keenyaa. Fatihaan ni qoosti ni taphattee. Fatihaan nama hedduu qoosaa jaalatu nama hedduu jaalala namaa qabu. Fatihaan qoosteeti malee wanni taatee miti beekaa nama taphachiisuudhaaf ittiin akka namni ittiin buhaaruuf ajandaa nama baasuudhaaf kanuma kanaaf saba keenya taphachiisuuf malee Fatihaan waan biraatiif hin giniin beekan illeeni. Tanumaafuu gaa haasa isin dheereessoo osoo hin ta'initti har'a Fatihaan isa wajjin Mansuur Jamaalee wajjin hedduu takka haasofte hedduu takka gammannee. Mansuur Jamaaleen haala gaariidhaan alhamdulillaahi Oromoon keenya kanatti wal gammachiisuun keenya namoota qabeenya guddaa qaban kana gaa nama hundaa jaalata. Ni beektan isinillee ni beeknu isinillee inshaallah isinillee warra akkasii sanirraa nu haa godhu garuu qabeenyaaf miti Fatihaa Mujaahidin qoosanii. Fatihaa Mujaahidin ni qoosti ni taphatti isiniin ja'a waan biraatiif miti akka waan bira na eelaan fudhanne Fatihaa asumaan dhiifama si gaafadha. Yeroo hedduu viidiyoo sirra waraabeetiin jira inshaallah ni taphannaa ni qoosnaa ni qoosa jaalattunna waa malee waan biraatiif miti isiniin ja'a. Egaa Fatihaa Mujaahid akkasuma akkuma kunoo akka jirtan kanatti akkasi gaa namoonni hedduun argaa jirtanii Mansuur Jamaal wajjin haasofsanii Mansuur Jamaal haay maal jetteen ni beektaa gaafii tokko ajaa'ibinatti herraan Fatihaan amma dura bakkaan Cloroxii nama biraatiif je'ee dhugu san silaan arra Mansuurii je'ee Cloroxii san dhugee jette. Ah, edaan amma dura ni dhuydee jee Mansuur Jamaalee. Ee amma dura saniitu na daamaa malee wanti biraa na daamaa hin taane jetteen. Na daamaa jechuun kiyya saniitu gaabbii natti ta'e saniin na sheeneessee jechuudha. Akka loqodda loqonni kun wal dhabuu danda'a. Loqonni Oromoo hedduu waan ta'eef saniin na sheeneessee nin sheenee jetteeni. Silaan irra sii jee dhugeetti ni taphatee beekaa jetteeni. Akkasitti maaloo hin dhuginaa ilmaan Oromoo hundaa'u isiniif hin jira jeeni galatoom nutilleen siif jirra Mansuur Neenyi siif jirra nutilleen insha Allah alhamdulillahi kabajamaa fi jaalatamaa keenya akka nu wajjin taphachuudhaaf akka nu wajjin abbootiin qabeenyaa gari gariin coaster coaster jedhanii hatta social mediallee hin fayyadamanii hatta akka asirratti yeroo isaan qabeenya isaanii kana bakka waa hedduudha waa'ee misaaliif ibsa diinagdee amma Mansuur Jamaal nama adoo nama siyaasaan ta'in adoo aktiivistiin ta'initti nama businessaati. Nama businessaa karaa sirriitiin karaa seera qabeessaan bas nama saba ifii moggaa dhaabbachuu danda'u nama saba ifiitiif jiraatu nama saba ifiitiif dhaabbatu tokko. Hoggaa akkas ilaallu hedduu takka si jaalannaa, hedduu takka si dinqisiifannaa. Akkan as baatee nu wajjin haasa'uu, nu wajjin kofaltee, nu wajjin taphatu yeroo kee aarsaa gootee kanaafi wallahi hedduu takka si jaalannaa, galatoomin siin jaa. Mee viidiyoo Fatihaa Mujaahid tana xiqqisha sagalee Fatihaa Mujaahid yoo viidiyoo ta'uu baatte sagaleen isiin affeera. Ani yuutuubara haaraa waan hin ta'eef koompitara inshaallah waan adda addaa kana inshaallah waa hundaa waliin itti aana, waa hunda naasofnu, waa hunda nyaata malee waa hunda naasofnu. Oromoonni sila akkasitti ni jiraame moggatti isin garsiisaa akkasitti irraa akka isin dasii sanitti ni beekanillee ni garuu maalaa goonu baay'ee harka nu hin geenye. Kunoo laa. Jirrus baadiyyaa Arabaa Saaraa Arabaa keessa jirra. Asuma teenyeetti inshaallah qilleensa irratti wal arkaa jirra, wal qunnamaa jirraan isiniin jaa anaa dhufun isin jaa. Mee viidiyoo sana wajjin naa dhaggeeffannu. Suuraan wallaalee kan bakka ijoollee seentii nyaataa jira. Ay, onnee koo. Yaa hojii kee nyaadhu. Gammachuudhaan gammachuu harki loramee kunoo maammee. Mansuur, akkam jirtaa? Fayyaadha? Nagaadha? Baay'ee si jaallannaa, baay'ee si kabajnaa. Yaa akkuma beektutti sirratti dalagee ture kilooreksii minaamin jedhee, kilooreksii sana jiila irratti qaba, garuu yoo Mansuur ta'e irrattan dhugaa maa boombiiyyuu hin ta'in jettee mucattiin, waan immoo kilooreksii dhugaaf jedhee gadda bahee egaa rabbumaan na hambisee. Keenya waan taateef jedhii. Waan ofii waan taateef ishii waan keenya gadi taateef. Waan keenya taateef malee silaa. Annaa baay'ee si kabajnaa, baay'ee si jaallannaa. Yaa'u Mansuur Mansuur jettee jedhanii ijoollee hedduun na gaafate, dhugaadha jennaan, yaa'u dhugaas ta'uu danda'a, garuu rabbii sabrii naaf haa kennuun jedheeni. Baay'ee hedduu takka si dinqisiifadha, wallaahi wallaahi. Egaa yeroo wanni jedhu barbaadu saba koo. Onnee koo. Onnee koo, onnee koo, tiruu koo, kalee koo, maashaallah tabaaraka rahmaan. Akkasan egaa saba koo jaalatamaa fi kabajamaadha. Inshaallah harkaan galma wajjin haasa'uu fi akkas egaa inshaallah warroonni nu moggaa dhaabbataa jirtan galatoomaadha. Warroonni ganaa nu moggaa dhaabbatu galatoomaadhaan isiniin jaa, galanni keessan hin badini. Ashama anaa dhufuun isiniin jaa, hin badinaadha. Chaanalli Ooroo Muraat Ooroo waan subscribe gochuu hin dagatinaan isiniin jaa. Inshaallahi nu moggaa dhaabbaddaadha. Inshaallah gaa hedduu takkan subscribe naa godhaa minaa miidiyaa nama kanaatu san wallahi hedduu dasillee nan jiru. Maaliif akkaataa itti adeemsa fayyaa hojii jara laallattanii ni jiraame kafeetan gootanii kan feenilleen viidiyoo tiyya daawwattanii ala wasaalan boo'u keessa nin fadha. Wallahi an akkuma natti naarree bas bakka yaada qabdan muraa waan akkanaa kana dhiisii, waan akkanaa kana minaammin sirraan toluu sirraan fakkaatu warroonni jettanilleen komantii irra naa barreessaa, yaada keessan ni fudhadha. Wallahi ani an kara isin na ooltaniin deemaa, kara isin na qabdaniin deemaa. Ammoo muraad itti nuuf fufi warra jettanis, yes, isin moggaan jiraa ganaa kanaan bifa kanaa olii wallaahi wabillaa isiniif hin fide yookiin abdii qabaa. Waa meeqaan na keessa jira, waa meeqaan of keessaa qabaa, wantoota akka qoosaa, wantoota akka aartii, wantoota adda addaa kana hin danda'a. Inshallah dandeettii rabbiin naa kanneen isinittiin isin gabbahaa. Waa hundaafuu wajjin haasofnaa, wajjin kofalla, wajjin taphannaa, wal kofalchiifnaa, wal bashannansiifnaa. Inshallah toorri tiiktookii kiyyaatilleen akkasuma Muraad Oro waan jaa, toorri yuutuuba kiwwiillee Muraad Oro waan jaa. Inshallah garuu feesbuuka bicha, feesbuukni san xiqqisho maqaa biraatiin jira. Hanga inshallah baatii 2n guutuu, ji'a guyyaa 60n guutuu irraan jijjiirree maqaa nama biraatiin jira. Garuu achumaan inshallah suuraan profaayilaan jirti, karaa hundaanuu hordofuu ni dandeessanii. Social media karaa hundaatu ni qabaan isiniin jaa. Inshallah waa hundaafuu waliin jirraa, wal moggaa dhaabbannaa, wal malee waan qabnu hin qabnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.